mootummaa ce'umsaarraa kaasee hamma gaafa Hayila Maariyaam iddoo gadhiisutti galma biyyoolessaa galma waliigalaa Ihaadeeg lafa kaa'atetu jira. Gaafa mootummaan ce'umsaa ijaaramu yeroo ABO'nis keessa ture, ABO'nis achi taa'ee paartileen garagaraas achi taa'anii waliigaltee godhametu ture. Waliigalteen achirratti godhame saboonni biyya kana keessa jiran afaanni isaanii, aadaan isaanii hundumtuu wal qixxeedha. Lammata inni tokko gararraa taa'ee inni tokko gajjallaa hin kaa'amu. Kun imaammata sadarkaa biyyaatti hordofnudha kan jedhamutu waliigalame. Waliigalteedha kun. Mootummaa Itiyoophiyaatu akka kanatti waliigalee kaa'e. Lafa addi bilisummaa Oromoo jirutti. Imaammata biyyaa ture. Yeroo sana labsiin ba'ee jira. Labsii sana gaafa baasan naannoowwantu ittiin ijaarame, naannoleetu ittiin ijaarame bara 1992 akka lakkoofsa Awurooppaatti labsii baasan. Labsii baasanii ittiin naannoo ijaarame. Amma Hasan Aliifaa tarii yoo nu dhaga'a ta'ee gaaf tokko yoo carraa qabaatee gadi ba'ee dubbachuu danda'a. Nu gammachuu guddaadhaan si keessummeessina yoo dhufte yeroo sana Hasan Aliifaatu jalqabe mootummaa naannoo Oromiyaa irratti afaan Oromoo ittiin hojjechuu. Yeroo sana gaa addi bilisummaa Oromoo dhiibamee keessaa ba'ee lola baay'eetu Oromoo irratti adeemsifame garuu afaanni Oromoo mootummaa naannoo Oromiyaatiif afaan hojii ta'ee kan jalqabame bara Hasan Aliifaa jechuuf hin jedhee yeroo sanatti. Naannoowwan garagaraas afaan ofii nuu ta'a jedhan murteeffatanii gara hojiitti seenanii jechuudha. Warra afaan ofii, afaan Amaaraa dhiisanii afaan ofii fudhatan keessaa tokko Affaaridha, Sumaaleedha. Warri tokko tokko afaanuma Amaaraa fudhatanii akkuma naannoo Amaaraa, Tigraay, afaan Tigraay fudhatee kanaaf yeroo jalqabaatiif seenaa Itiyoophiyaa keessatti afaanonni garagaraa Amaarinyaanis hundumtuu walqixxee ta'anii afaan mootummaa ta'anii jechuudha. Mana murtiitti afaan Oromootiin haqa ofii falmachuutu dhufe jechuudha. Kun imaammatadha. Kana biratti immoo ammas dallansuu seenaa keessatti dhalatee ture. Walqixxeessuun namni seenaa isaa akka kunuunfatu carraa kennuufiin mirga isaa eeguun hojii mootummaati. Seenaa akka ofii beekutti yaadannoo isaa himachuun, barreeffachuun, kunuunfachuun mirga uummataati kan jedhu akka imaammataatti lafa kaa'ame kun akkuma jirutti heeratti galee booddee heera mootummaa keessa dhaqee galee walqixxummaan afaan iddoo sana taa'e garuu afaanni Amaaraa afaan federaalaa ta'aa jedhamee heera sanarra dhaqee taa'ee jechuudha. Heera sanarra dhaqee kaa'ame. Kun egaa galma walii galaa waan jiruuf jechuudha. Galmi walii galaa sun maaloodha? Itiyoophiyaan biyya sabaaf sablammoota hedduu, biyya aadaawwan hedduu, biyya amantii garagaraa qabdu waan ta'eef federaalizimii sabdaneessaa ijaarreetu Itiyoophiyaan biyya eenyummaa tokko qabdu itoo hin ta'in biyya eenyummaa hedduu qabdu ta'uusee hubannee akka kanattiin biyya kana ijaarraa galmi walii galaa lafa kaa'ame kana bara sana keessa. Akka kanattiin biyya kana ijaarraa. Biyya nama hundaa akka inni ta'uu danda'uufi jechuudha. Ilaa jara keenyaa nu qalbeeffadhaa. Amma waan ta'e miti kan nu dubbataa jiru. Galma lafa kaa'amee fi imaammata yeroo sana tumame dubbataa jiru. Akkamittiin hojiirra oolame sun seenaa waan kan biraadhan. Akkamittiin hojiirra oolame kan jedhu. Maaliif tokkicha gaafa addi bilisummaa Oromoo miidhamee biyya keessaa ba'u carraan Oromoo carraa gadhee ta'e. Hojiirra oolmaansa. TPLF'n gabgaabbummaansa wanta hedduu biyya sanatti fide. Ofittummaansa rakkina cimaa uume biyya sanarratti. Umurri isaas gaarii hin taane. Ihaadegis TPLF'nis jechuudha. Amma waa'ee walirra hojiirra oolmaa isaati mini. Galmi lafa kaa'ame akka mootummaatti maayinni kan jedhuun dubbata. Biyya sabdaneessaa ijaarraa
Sababiin isaa biyyichumatu biyya saba danuuti kan jedhu ture kaayyoonsa. Kanaaf sadarkaa naannoottis sadarkaa gandaattis godinarratti eessatti afaan Oromoodha akkuma afaan Affaar akkuma afaan Sumaalee akkuma afaan Tigraay afaan hojii afaan mootummaa afaan bulchiinsaa kan inni ta'ee fi kanaafidha. Galma waliigalaa biyyi sun lafa kaa'atteetu ture jechuudha. Amma immoo Abiyyi maaliif kana godhaa jiraadhaaf hin kana kaase laamil keessaa nama waa'ee adeeg seenaa isaa kaasuuf utuu hin ta'in galmi waloodhaa Abiyyi maaloodhaa jedhee si gaafachuufanii kana kaase. Jechuun galmi inni barbaade dhaqee rukutuu barbaade maal achiifi godhuu barbaade Abiyyi maalifituu afaan Oromoo irra ejjechuu barbaade waggaa hamma kana booddee. Lachittuu uummata kana lafarraa hin fixxu afaan kanas lafarraa balleessuu hin dandeessu garuu afaan hojii akka inni hin taaneef afaan Oromoo irra mataa irra ejjechuun afaan barnootaa akka inni hin taane fidanii afaan Amaaraa bira kaa'anii ittiin afaan Oromoo loluun galmi waloo biltsiginnaan yookaan Abiyyumti mataansaa galminni bira ga'uu barbaadu maayinni maal achiifi godhuu barbaadaa Abiyyi kan jedhu si gaafachuuf jedheetanii hubannaa kee milkeessa. Kanumaan finna. Ilaa gaafichi baay'ee sirriidha. Afaan Oromoo jalqabumaa dogoggoradha jedhedha manaabi. Dogoggoraan dhufee jedhedha mana. Abaawootu fidee jedhee amana. Abaawoon immoo diina kootii jedhedha mana. Oromoonii kanan barbaadu abaawootu itti fe'e afaan Oromoo jedheetu. Oromummaa kanas abaawootu itti fe'e jedhee amana. Dhuguma abaawoonii nu barsiiseera, abaawoon nu guddise, afaan Oromoo nu barsiiseera. Gaaffii tokko hin qabu. Garuu afaan Oromoo abaawoon itti kan dhuunfu. Du'ummoo woosheera abaawoon. Hundeeffama isaa bara 1973 kaasee qubee afaan Oromoo irratti wareegama gurguddaa nu kaffaleetu ijoollee kana kan barsiise adda bilisummaa Oromoo. Gaaffii tokko hin qabu. Abiyyis dhaga'uu qabu. Dhaga'ii Abiyyi. Adda bilisummaa Oromoo nu barsiise. Ijoolleen kun Oppiidoo miti kan kana barsiise. Dirqiidhaan Oppiidoon fudhate sitti nima. Ibsaa guutamaa ji'a ja'a ministeera barnootaa bakka atamaa Biraanuu Naggaa keessisan. Ji'a ja'aaf taa'eet ibsaa guutamaa adda bilisummaa Oromoo irraa. Bu'uura nuu buuse Abiyyi. Galanni kee hin badiin ibsaa guutama bakka jirtutti. Ijoollee hedduu qabda har'a ibsaa guutama. Ijoollee har'a Biraanuu Naggaaf Abiyyitti roorrisan hedduu qabda ibsaa guutama. Bakka jirtutti galatooma. Waan ati buufte immoo hindeeffata dhaloonni kun immoo galmaanis hingaa bilisummaa afaan Oromoo kan. Waan ati kaayyeeffatte ji'a ja'a keessatti kitaaba barnootaa afaan Oromoo saffisa guddaadhaan ji'a ja'a keessatti waan ati goote seenaa keessatti bara baraan yaadatamta. Ulfaadhu bakka jirtutti. Abiyyi haa dhaga'u. Biraanuu Naggaatti mi Abiyyatis. Waan isin godhaa jirtanii waan arganne aanduu duubatti deebisuudhaaf dugugdanii kaasuudhaaf. Waan qabsoodhaan dhufe duubatti deebisaa jirtu waltaataniitu. Biyya ijaarraa biyya tokkummeessinaa afaan tokko dubbachuu qabdi Itoophiyaan jettanii deemtu biyya diigdu. Oromoon dirqiin afaan Amaaraa baratus hin jiru. Afaan Oromootu alaabaa afaan Oromootu dhaabbata jettan hima. Afaan Oromoon afaan birmadummaati. Afaan Oromoon afaan kabajaati. Afaan kanatudha kabaja isaa argata. Sababa kanaafis immoo ni ari'amta Abiyyi. Akkuma amma duubatti deebisuudhaaf balleessuudhaaf waan abaawoo fi wayyaaneen fidan hunda duguugeen nan balleessaa jedheetu wal gahiirra taasaaba. Waan abaawoof wayyaaneen fidan tokko nan bisuu jedha. Amma sila waa'ee konstituushinii haasoftamu. Waa'ee yeroo mootummaa ce'umsaa walii galtee sabaaf sablammiin godhanii walqixxummaan afaanii dhufuu qabaa jedhanii walii galanii biyyi kun biyya sabdaneessa afdaneessa haa taatu federaalizimii saba irratti hundaa'e afaan irratti hundaa'e jedhanii uuman sana Abiyyi
abaa'oo fi wayyaaneetu hundeesse hundee nan buqqisa jedheetti itti hojjetaa jira. Akkuma jedhee hojjetaa jira. Afaaniin dhaadateetu jedhee akkuma sana hojiirra oolchaa jira. Baay'ee federaalizimiin sabdaneessaa biyya sana keessatti hojiirra ooluu yoo barbaachisa ta'e naannoleen hundi paartii mataa isaanii qabaachuu qabu. Paartiin saba irratti hundaa'e dirqama barbaachisa. Constitutionally warri constitutional law baratan kootaa afalminu walaa falminu. Kootaa afalminu. Naannoon hundi paartii saba naannoo sana irratti hundaa'e gaafata. Paartii biyya kamuu fudhaa. Kanaadaa keessatti amma Quebec paartii Quebec jira. Scotland amma hin beektu. Scotland paartii mataa ishii qabdi. Belgium keessa naannoleen jiran hundi paartii mataa isaanii qabu. Federalizimii waan ta'eef. Biyyi federalizimii sabdaneessa Spain keessaa dhaqnu Cataloon paartii sabdaneessa yoo biyyi sun sabdaneessa taate afaanii paartiin sabaa hin barbaachisaa jechuudha naannoo irratti. Abiyyi kana waan beekuu fi paartiilee saba irratti sobaanis haa ta'u dadhabaas haa ta'u dura turan diigee paartii biyyaalessaa jedheetu paartii afaan tokko biyya tokko alaabaa tokko eenyummaa tokko bara afaan barreeffama giizii dirqamaan barsiifnaa jedha sagantaan dhaabaa bilchiginna. Inni waan biraa ta'uuti. Afaan Amaariffas afaan giizis. Kanaaf amma maal siin jechuu fi dubbiin kun waan Oromoon argate abaa'ootu fide wayyaaneef fide. Oromiyaan kan ijaarame abaa'oot ijaare. Wayyaaneet ijaare. Yeroo tokko tokko abaa'oot ijaareen jedhani sobaniitu wayyaaneef fidee siin jedhu. Maaliif ijoolleen Oromoo adda bilisummaa Oromoo jalqabaa kaasteetu hin jaallatti waan ta'eef. Ittiin kaasan wayyaanee waan fide hunda diignaa jedhaniitu deemu. Amma bulchiinsoota waan afaan Oromoonis illiitii Oromootu warra rakkina qabutu fide isa duubatti keessaa baafneetu biyya tokko ijaarraa biyya afaan tokko dubbattu ilaalcha jiru. Isuma bara Haile Sillaasee fi bara Minilik eegalamee bara Dargiitti fufee isa kana fidanii hojiirra oolchaa jiru. Amma imaammanni barnootaa erga Biraanuu Naggaa dhufee imaammata bara Dargiitu deebi'ee hojiirra oolaa jira. Kutaa 10tti qormaanni hin hafu. Hundisaa afaan imaammanni afaanis isuma bara Dargii deebi'ee. Isa sanadhaa hojiitti hiikaa jiru waan arganne hunda nurkaa baasuudhaaf Oromoo diiguudhaa fi Oromoo diiganiitu biyya ijaaru lamataa isaanii akkanatti yaadu Abiyyi fa'aa kanumaan xumuraa. Garuu sadhumaa dhiifama. Oromoon carraa biraan qabu. Carraa biraan qabu. Sirna kana saffisaan buqqisuu irraa qabu. Saffisa guddaan sirna kana buqqisuudhaan sirna Oromummaa bu'uureffate Oromiyaa irratti dhaabbachuun barbaachisaadha. Alaabaa qabsoo bilisummaa dhaabbattee afaan Oromoo afaan birmadummaa godhattee Oromiyaa irratti dhaabbattu malee faalan qabdu jedha. Baay'ee gaarii galatoomi milkeessaa. Egaa walumaa galatti Abiyyi mul'atisaa afaan Oromoo irra ejjechuun kan barbaachise, afaan Amaaraa fidanii irratti fe'uun kan barbaachise, mul'atisaa biyya afaan Oromootu hin ta'in biyya itti eenyummaan sadarkaa biyyaa afaan Amaaraatii fi aadaa Amaaraa ta'u uumuudha jechuudha mul'atisaa. Kan biraa miti. Eenyummaa Oromoo loluudhaan eenyummaa kan biraa sadarkaa biyyaatti fidanii irratti gadi fe'uudhaa fi biyya afaan tokko haasoftuu fi afaan tokkoon tajaajila kennitu ijaaruudha jechuudha. Mul'ati waliigalaa Abiyyi hojii isaarraa imaammata inni godhurraa kan mul'atu kan argamu kanadha jechuudha. Wanta CPA isinitti argisiifneerra dhaloota biirooleen Oromiyaa magaalaa keessatti barreessuu eegalan isinitti agarsiifneerra kitaaba barataa kan afaan Amaaraa kutaa tokkotti Abiyyi fide isinitti agarsiifnee jirra. Maal akka isaan ijoollee Oromoo godhan akkamitti akkama isaan barsiisaa jiran isin agarsiifneerra mul'ati waliigalaa jiru kanadha. Kana beekneeti kan tocho'aa jirru. Lolli inni Oromoo gadi gototanii ajjeesan gam tokkoon ituu deemaa jiru
gama kan biraadhaan immoo lola hammana ga'utu sirra jira siin jechuu fi falmachuunis lolachuunis kan keeti.